Waaqa malee maal qabna? Qabeenya dhiisitii midhaan afaanitti gaaf tokko qammasanii bulanuu nama baay'etti rakkisaadha. Maal hojjennee nyaanna? Zabii eega hizbii namaa zabii balbala deebi'ee balbala isaanii eega. Horiidha horiin qabnu dhakaa kunoo asiin tuulanii asiin tuulanii. Silaa lafa qotiisaa nurraa fuudhe fooqii malee homtuu hin jiru. Amma fooqii 14tu ijaarame kunoo hin ijaara amma. Waa irraa olee mana kiyyaa kun kiyya. Amma duuba gahuutti kiyyuma. Homaa hin arganne kaa. Inni maal jedhee nu kenna nu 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 fixe maa nu birrii amma tanaa nutti kenna. Birrii ashaboon binne maa nutti kenna. Qotee bulaas ta'ee ijoollee qotee bulaatirree ta'ee gurmooftee kondominiyeemii kana fudhachuu hin dandeechu. Bakkee lafa gaarii kan oolu teenya maal ilma ganamaati mootiin. Hayyee Abdaarii Finfinnee irraa kan dirree daalatti hukum cabsee araaraa. Duudhaan kee Oromoodha duuba abbaa gadaarraa. Finfinnee handhuura Oromoo eenyurraa jijjiirra. Keessummaan biyya ambaa moggoon nuuf gaafamee dormi siin ta'u abbaa. Magaalaan Finfinnee magaalaa gosti Oromoo Gullallee jedhamu hundeessedha. Magaalaa gosti kun